Yaa ji'a goobana ifaa, yaadachiisaa ilma namaa, guyyumarraa guyyumatti hawwiin tantoo dabalamaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan koo، guyyaa har'aa seenaa ajaa'ibaa، seenaa akkaan garaa nama nyaatu tokko isiniif hima hamma Rabbiin naaf laaffiseen. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam, caalaa anbiyootaa kan tahan, caalaa nabiyyootaa kan tahan, gaafa duula Badrii wayta sahaabota gorsan, saffaarra deemanii akkasuma sahaabtota saffaa wal qixxeessaniif muka xiqqishuu tokko harkaa qabanii, damee mukaa tokko. Osomaa saffaa keessa akkana deeman sahaabaa tokkorra dhufan. Sahaabtichi kunis Sawaad ibnu Ghaziyyah jedhama. Hoggu kana Rasuulli damee mukaa xiqqishuu harkaa qaban kanaan garaa isaa kana keessa dhahanii, "Istaqim yaa Sawaad, jajjabaadhu, wal qixxeeffadhu yaa Sawaad, saffatti deebi'i, ummatatti qixxaa'i," jedhaniin Rasuulli Rabbii. Hogga kana Sawaadis maal jedheen? "Awja'tanii yaa Rasuulallaah waqad bu'ithta bilhaqqi wal'adl." Na laalessite yaa Rasuulallaah, dhahaan teetuun bar na dhukkubsite Rasuula Rabbiitiin jedhe. Hogga kana, "Yaa Rasuulallaah, atis na uf naa mijjeessi, lubbuu kee si dhahadha bakka ati na dhoofte san," jedheen. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam, caalaan ergamtootaa, caalaan nabiyyootaa, caalaan ilmaan Aadam, maal jedhaniin? Wayi lolaniini? Lakki, hin lolleen. "Yaa Sawaad, koottu," jedhaniin. Garaa isaanii ol saaqatanii, "Koottuuti bakka an garaa kee dhahee si laalesse san na dhahadhu," jedhaniin. Hoggu kana Sawaadis dhufee Rasuula Rabbii garaa jala seenee itti marame. Allahu akbar! Itti maramee dhungate Rasuula Rabbii garaa keessa. Hin dhahaadhaaf jala qabatan Rasuula. Garuu sahaabtichi Rasuula Rabbii akka waan dhahuu itti deemee garaa isaanii jala seenee dhungate. Allahu akbar! فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، "يا سواد، ما حملك على ذلك؟ Maaltu waan kana irratti si kaase?" jedhanii gaafannaan، فقال: "يا رسول الله، يا إرجما ربي، أردت أن يكون آخر العهد أن يمس جلدي جلدك. Yaa ergamaa Rabbii، xumura dhaamsa kiyyaa، xumurri dhaamsa kiyyaa gogaan kiyya gogaa kee tuqee addunyaa kanarraa yoo deemellee jedheeti saniif waan kana hojjadhe, saniif sitti maramee si dhungadhe yaa Rasuula Rabbii," jedheen. Sahaabtichi kun sahaabticha ajaa'ibaati. Rabbiin warroota karaa isaanii jala deemee sunnaa Rasuulaa hordofuuf haa taasisu. Obboleewwan kiyya, nu hoo hagam karaa Rasuulaa jala deemaa jirra? Wanta isaan nuun jedhan hagam hojjataa jirra? Hagam hojitti hiikaa jirra? Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam caalaa ilmaan Aadam, caalaa nabiyyoota hundaati. Kana ta'uu wajjiin of qaqqabiinsi isaanii akkasuma boonarraa fagaatuun isaanii hedduu nama ajaa'iba. فداك أبي وأمي يا رسول الله.